jirtu daawwattoota keenyaa kabajamu. Oduu Oromiyaa qabadheetiin dhufe Oduu Oromiyaa News Network waliin an Abdullaas Raajessanii jalqabarrattis hangafoota oduu. Qophiin eertiraarra ture akka irraa ka'uuf Itoophiyaan gaafachuunis dhageeme. Alaabaan Oromoo sirna faaruu waliin akka iddoo seena qabeessaatti dhaabbatte gabaasameeti jira. Kulli abaa'oo maqaa xureessu akkuma itti uffatti jiraachuun isaa dhagayamaati jira. Ummanni mooyyaalee goota isaa wallachuudhaaf akka wal gahaa jiru dhagayame. Ergamaan TPLF baabbilee keessatti qabamuun isaa beekameeti jira. Ammoo duubalinaan. Qophiin eertiraarra ture akka irraa ka'uuf Itoophiyaan gaafachuunis dhageemeeti jira. Gaaffii kunis barreessaa olaanaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii United Nations akka dhiyaates gabaasni dhaqqabee ifa baaseeti jira. Bal'ina oduu tanaa boonsaa sabaatu qindeeffate. Eertiraa irraa qophiin akka ka'u Itoophiyaan gaafatte. Itoophiyaa fi Eertiraan waliigaltee seena qabeessa waraana waggoota 20 biyyoota lamaan jidduu ture dhaabuu walii mallatteessanii jiru. Waliigaltee kana bu'uureffachuun mootummaan Itoophiyaa dhaabbanni biyyoota gamtoomanii United Nations qoqqobbiiwwan dhaabbatichi Eertiraa irra kaa'e akka kaasu barreessaa olaanaa dhaabbaticha Antooniyoo Guteeris Itoophiyaa daawwachaa jiraniif ifatti gaaffii dhiyeessee jira jedhan hoogganaan waajjira muummicha ministeeraa obbo Fiistuu Maragaa. Akkuma beekamu Dr. Abiy Ahmed daawwannaa biyya Eertiraa keessatti gaggeessaa jiruun hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa waliinillee wal arguudhaan haala mariin araaraa isaan jidduutti dhufuu danda'u irratti wal mari'achuun isaanii gabaafamee jira. Gabaasa Oromiyaa News Networkiif aan boonsaa sabaati. Alaabaan Oromoo sirna faaruu waliin akka iddoo seena qabeessaatti dhaabbatte gabaasameeti jira. Alaabaan Oromoo sirna faaruutii fi dhaadannooleedhaan faayamtee akka leellisaa jirtu. Beekameeti jira. Bal'ina oduu tanaa akka armaan gadiitti isiniif qindeessine. Gabaasni maddeen Oromiyaa keessaa nu qabaa jiru akka ifa baasetti alaabaan Oromoo iddoowwan gara garaatti akka ifaan ifatti sirna faaruu waliin dhaabbachaa jirtu ifa ta'eeti jira. Akka gabaasa kanaattis adoolessa 10 bara 2018 godina Hooroo Guduruu Wallaggaa magaalaa Shambuu keessatti iddoo waajjirri adda bilisummaa Oromoo bara yeroo ce'umsaa turetti sirna alaabaa Oromootiin bakka namoonni hedduun argamanitti akka dhaabbatte oduudhuma achirraa baheen addeeffameeti jira. Sirnuma alaabaa kanarrattis uummanni achitti bahe hundinuu akka kabajaa gootota ilmaan Oromoo kanneen qabsoo Oromootiif jecha aarsaa kaffalanii qaamaas itti dhabanii qabsoo asiin ga'aniif akka kabajaa guddaa laatanii isaanis yaadatan gabaasni kun ifa baaseeti jira. Mulaasi dhaabannee garrummaa raabanaa dandeenyi dhaabbataa dandeenyi godhaasaa Oromiyaa irratti dandeenyi dhaabbataa. Gara biraatiin ammoo gootonni qeerroo bilisummaa Oromoodha. Sirnuma kanaan wal qabatee dhaadannoolee adda addaa akka dhageessaa turanis beekameeti jira. Dhaadannoolee qeerroon bilisummaa Oromoo dhageessaa turan keessaayis ajjechaan Harargee, ajjechaan Booranaa, ajjechaan Mooyyaalee, ajjechaan Baaleetii fi ajjechaan Wallaggaa irratti gaggeeffamaa jiru haa dhaabbatu. Adamsoo fi ajjechaan waraana bilisummaa Oromoo irratti xiyyeeffate daddaffiidhaan haa dhaabbatu. Abaa'oon abbaa biyyaati. Nuti abaa'oo barbaanna. Olola sobaa ni balaaleffanna. Yakka shororkeessummaatii fi ajjechaa suukanneessaa ofumaaf raawwatanii abaa'otti qaqqabachuudhaan warri ilmaan Oromoo ajjeessaa jiran seeratti haa dhiyaatan jechaa akka magaalaa keessa hiriira bahaniis gabaasameeti jira. Oduu gara biraatiin ammas alaabaan Oromoodha Harargee lixaa magaalaa Ciroo keessattis darbii guddoo baankii daldalaa irratti uummataan fannifamtee akka leellisaa jirtus gabaasni achirraa nu ga'e ifa baaseeti jira. Duulli abaa'oo maqaa xureessu akkuma itti uffatti jiraachuun isaa dhagayamaati jira. Jarreen maqaa abaa'oo xureessuudhaan aangoo isaanii tursiisuu barbaadan akka uummata keenya doorsisaa jiranii fi akka heddummaachaa dhufaniis ifa ta'eeti jira. Bal'ina oduu tanaa ayyaantu gadaatu harkaa qaba. Duulli abaa'oo maqaa xureessuun OPDO jajuun aangoo argachuun madda galii godhatanii jiraachuun irrallee hin dhaabbanne. Wayyaaneen irrallee hin kufne hin riphxe malee waraanni ishee akkuma jirutti jira. Taankii fi baankiinis akkasuma harka ishee jira. Karaa qabsoo Oromoon wanti gaafatame deebiin argame hin jiru. Yeroo ammaa uummanni Oromoo adeemsa xaxaa siyaasa biyya Itoophiyaa galuu fi didee hunduu akka waan bilisummaan Oromoo mirkanaa'etti dubbatamaa jira. Kun dogoggoradha.
Jalino Pidio kan berri sajran yeroba ye abao makature su o Pidio jaju kapso kero himbarbach suje chufi kan kanafakatan tatao lajru. O Pidio ngaru amale kabino tamo fadiga ilman oromo tutaturan ango irra leka sudid dejirti. Gareni shi tasa badu lafi muktar kadirka bataniso chwa ajru nuti o Pidio jiksu imbarban nuje cha of jiksine nyufu ango inkendi nuje cha ajru. Tokumaje chun opidio yerojen nutora opidio yokani PRDF fikofan je chajru warrena demsi siyasa bi yitti kanaka batama lafair rajru galu fidide kanaboda oramon bili someji rajiji ramadu fajru mormajir tu kanaboda kapsonin barbachi sujadani opidio n ummatabur jaje sajru. Galmi kapso oramo ofi gannon so cha uga fata gafin kero ammale debi inarganne lubbun oramo so tokan warana biya aja jumaka foromo te juru kunille furmata da bejra. Ammas kapson dan tima fitokuma oramo gafata. Gaba sa oramia news networki fana yantu gadati. Ummanni mo yale gota isa awal na chula faka uwal gaya juru da gaya matijra. Obbo adan buke gota oramo khan nyapa shan walira rape. Rasasa diinaatin uwareegame awwal la chulaf akka ummanni walitti baba hajirus beekamee tijra. Ballin oduutana akka armangaditti sinif kopeesine. Akka gabaasni aanaa muyyaalee ganda bokkolaarra anugeefa baasutti ummanni aanaa muyyaaleetifi ummanni ganda bokkolaa bakka takkaa ta'uudhaan akka goota isaa aadan buukee foora kan liyyuu poolisii Somaaleetiin ajjeefame akka goota isaanii awwaaluudhaaf walgayan beekamee tijra. Hanga oduun kun achirraa bahe as ga'etti irreefi goota kana akka mana isaa dhufee achi jirus hubatamee jira. Goonni aadan buukee ammaan dura goota diina shan walirratti gatee maqaan isaa beekamu akka ta'es gabaasuma achirraa baheen ifatee jira. Obbo aadan buukee nama oromummaan hedduu itti dhageemtuu fi nama roorroo ifirratti dhiisuu hin beeyne goota ummanni jaalatu akka ta'es oduun namoota gandaa eeruudhaan nu bira geesse addeessee jirti. Ammaan duraas liyyuu poolisii naannoo Somaaliidhaa aanaa mooyyaalee weeraruudhaan ilmaan Oromoo hedduu akka garmalee ajjeesaa turtee fi ilmaan Oromootis weerara kana gootummaadhaan ifirraa qolachuudhaan akka diina raasaa turanis waanuma yaadatamudha. Liyyuu poolisii naannoo Somaaliidhaa meeshaa waraanaa ammayyaa ta'een uummata nagayaa akka weeraraa jiranis oduun keessa beektota yeroo hedduu akka gabaasamaa tures beekameeti jira. Yeroo ammaan tanaatis liyyuu poolisii naannoo Somaaliidhaa lafa Oromiyaa Harargee Lixaatii fi Harargee Bahaa weeraruudhaan akka uummata nagayaa manaa fi qabeenya isaanirra ari'aa jirtus oduun Oromiyaa keessaa gadi bahaa jirtu ni addeessiti. Weeraruma liyyuu poolisii kanaas Oromiyaa News Network irraa yeroo adda addaa gabaasuun keenyaas ni yaadatama. Ergamaan TPLF baabbila keessatti qabamuun isaa dhaga'ame. Namichi kun yommuu qeerroodhaan qabamu meeshaa waraanaa hedduudhaan waliin akka qabames ifa ta'eeti jira. Ballin oduu tanaatis ayyaantu gadaatu qindeeffate harkaa qaba. Baabbilee keessatti ergamaan TPLF qabamee jira. Namni kun otoo boorsaa fudhatee konkolaataa koruuf deemuu qeerroo baabbileetiin meeshaa waraana hedduu waliin qabamee poolisiif kennamee jira. Namni isa waliin ture fiigee baafate qeerroon barbaadaa jirti. Meeshaalee inni waliin qabame kilaashii 4, fanjii 1, boombii 2, kaartaa rasaasa guutuu 7, uffanni inni uffatee jirus uffata liyyuu poolisiiti. Torbee kana hunda wanti baabbilee xiyyeeffannaa argatu jennee iyyaa turreef magaalli baabbilee iddoo istiraateejii waan ta'eef waraabeeyyiin guyyaa irratti waan xiyyeeffataniifi. Gabaasa Oromiyaa News Networkii faana yaantuu gadaatti. Egaa daawwattoota keenyaa kabajamu oduu narraaf jee qabadde hanqa numaatii qophiilee Oromiyaa News Network waliin turtii gaarii isiniif haa ta'u.